Haawwan keenya miskiina kana qe'ee keessaa guurtanii dhugatti kanaan ni hubatanii OPDO laalaa gowwummaa teessan. Tanaafiin nama kofalchiiftanii dubbiin teessan. Dubbiin maraataadha. Nama kofalchiifti. Raayyaan akkasitti hidhachiiftan taankiidhaan dhaqanii meeshaa gurguddaa madaafaan dhaqanii itti gubbarraa xayyaara itti roobsanii moohuu hin dandeenye. Arra haawwan keenya kani gattaa ol kaa kara bitaa utaalaa kara mirgaa utaalaa ifirraan garagalaa gattaa ka dhiiroo kan inni kara mirgaa utaale juuni kara bitaa utaalte asii utaale sin jee kara kaan utaale mee rabbii jaati footoo qarkeetiin footoo puushaappii godhaa jedhanii hundi dhiirtinis manguddoonis dubartiinis hudduu dhaabanii tatta'an hudduu dhaabanii tatta'an akkasii miti puushaappiin gajjaa gadinchuu manguddoo jedhu kun dargaggeessaa miti puushaappii godha hudduu dhaabee tatta'a. Kanummaan silaa goosisu sunuu ifiifuu puushaappii dalaguu hin danda'u. Kanummaan silaa goosisu. Mee kanaanii kanaanii woboo shanee moonaa jettanii isin rabbii ja'a. Donqoorummaa teessan malee wallaala keessan malee Wbo isinuun waraanni isin abdattan waraanni Abiy marsee eegu kan Abiy itti ergeehu achitti boojamee achitti hafe. Joolleen arra marrootti harka kan ta'e marroon faan boojamee hojii jirtu joollee Rippaabilikaan Gaardii Abiy eegaadhaa turte arraan tana joolleen Oromoodhaa hangi tokko marroodhaa hojiin jirti. Kanaaf akkasii joolleen joolleen Abiy eegdu dhayxeeta Oromoodhaa namni waraana bilisummaa Oromootti dhaqee disipiliina isaan qaban naamusa isaan qaban murannaa isaan qaban hogguu harkan joolleen lakkii as hin deemnu naamusa isin qabdan akeekaa fi kaayyoon isin qabdan ta isin biraa nu ooftuu miti asumatti isin biratti hafneeti isin wajjin lollaa Diina kana isin wajjin jiissu qabna. Nutiis Oromoodha, isin qabsoo Oromoodha addatti kophatti kontiraatan fuune isinii wajjin hafna jetteeti joolleen dhayxee boojamtu kan waraanni bilisummaa Oromoodha hayyee isin boojine deemaa mana keessa galaa godheen akkamitti mana galla. Nuti hoo isinirraa adda. Isinis Oromoodha, nutiis Oromoodha. Dogoggoraani mootummaa gabroomsaadhaaf waardiyaa ta'aa turre Arraan tana saba keenyaaf waardiyaa taanaa hin galu jeeti didanii waraana bilisummaa Oromootti dabalamanii wajjin lolaa jiran. Si galee? Arra sunuu dadhabe. Qotee bulaa keenya galgala ilmoo sii duraa ajjeesaadhaati koottuutii shaneedhaan loli koottuu juntaadhaan loli. Haawwan keenya kan isin dirqiidhaan baaftanii puushaappii dalagaa gattaa ol kaa'ettaniin kuni kalee ilmoo isiiti jalatti jeesaa turtan ooyiruu keessatti manatti ilmoo sii ajjeesaadhaa turtan bar garaan isaanii san ni beekaa arra dirqiidhaan manaa as qabdanii gabbaaftan malee bar garaan isaanii ni beekaa. Shaneen isin itti duulaa jettan akka fira isaanii taate akka isaanii dhaabbattu akka isaanii falmitu bar qotee bulaan Oromoo ni eega- ni ni beeka. Maaliif isintu kalee ilmoo sii jalatti jeesaadhaa ture. Isiniitu kalee ilmoo sii duratti waraana Abiyyiitu ilmoo sii jalatti reeppi godhaa ture gudeedaa ture. Akkasii Kanaafuu aayyonni keenya kun tolchanii beekan. Ara dirqiidhaan baaftanii isin gattaa'e ol ka'e gattaa'e firraan garagal gangaladhaa. Hay namni guu gangalatu sheeta kaateen gangalatuuti huccuu kofolitti hin keessanii. Waan akka tuuttaa namaatti hin keenya. Akkamitti dubartoota sheetatti keessanii gangaladhaa ittiin sana wali gannettanii. Qaanillee hin beektanii. Safullee hin qabdanii OPDO. Akkamitti haawwan keenya kashiita kaatee deemuun gara firraan garagala bororraa. Salphina OPDOn salphattuu uummata illee salphifti. Shiitaan ala yaaftee shiitaan gangaladhaa sanuu dhiiraa dhiiraa wal keessa. Warri isaan akka godhan kun warra Islaamaati. Nama amantii Islaamaa qabu. Baasanii wal keessa gangaladhaa. Lafa borooraa yoon boroore hin dhiisan. Yoo boroorte shiita ofirraa qabdi. Bororuudhaaf kofoo kaachuu qabdi. Huccuu si maxxantu huccuu si qabdu kaachuudha qabdi. Haawwan keenya aadaadhaa huccuu san kaatan. Jaarsi jaarsi asii gangalate. Jaartii achi gangalatti. Obboleessa obboleessa. Way OPDOtu yaa yaa OPDO isin numa salphatoodha. Awwaan OPDOn godhaa jirtu wanni amma sadeen kana tahaadhaa jiru wallaahi seenaa Oromoodhaa keessatti bara baraan galmaa'ee jiraachuudhaaf ta'a. Takkaa wanni kanaa kun nurra geessee hin beektu awwaan akkanaa ni harkallee yaadee hin beeku waan ajaa'ibaati harkaadhaa jirra. Waan ajaa'ibaa waan nama kofalchiisullee dhaabti wallaahi. Qaanii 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 bar dargiin hamaa jennu sun dargiin hamaa jennu sun dargaggeessa bira kuteeti dargaggeessanuu ka fayyaa qabu fuudha ka fayyaa qabu fayyaa isaanii ilaalee umriin isaanii ilaalamtee namni kun nama waraanaaf tahu nama dirree leenjiidhaa seenuudhaaf tahu jeeti dargiinuu bar ni laala san laala Abiy Ahmad waraana dhabuu isaa wanni beektuun abdii murachuu isaa wanni beektuun maaliif qeeyroo yoo fuudhe maan tana laal jara keenya wayii siima listen carefully ijoolleen qeeyroodhaa dargaggeessi fuudhe hundinuu ka Oromoodhaa sun hogguu shanee dhawaa jee waraana bilisummaa Oromootti ergu ijoolleen osoo qawween dhooyne harka kennanii dhaqan qabsoo ofitti dabalaman. Gaafa juntaa dhawaa jedhanii uummata Tigraay fixaa jedhanii ol ergan akka jirutti warri harki kenne sun harki 70 Oromoodha. Harki 70 Oromoodha. Kana hubadhaa. Harki 70. Dargaggeessaa fi shamarran dhaqee harka kenne suni waan lolluuf hin qabnu. Waan lolluuf hin qabnu. Waan lubbuu teenya wareeynuuf aangoo maraataa tokkoo eeguudhaaf lubbuu teenya hin wareeynu ja'aniiti warri harki kenne sun harki 70 ol Oromoodha. Oromoodha. So, amma PP wanni haawwan keenyaa fi manguddoo ama 60 ama 70 guurtee waraanummaa baradhaa jettuuniif dargaggeessi yoo qabnee erginees yoo asuma hidhaaf irraa keenya malee yoo erginees nuti shanee dha'uu deemna. Dargaggeessi kaayyoo waraana bilisummaa Oromoodhaa waan beekuuf dhaqeeti waraana dabalamee deebi'ee nu dhawaa. Kanaafuu dargaggeessa guururra dargaggeessa asumatti hiinee hidhaa keenye asumatti jeesaa cafaqaadhaa qawweedhaa waliin garsiifnu haawwan kana hidhachiifnaadha amma sila sila amma akka yaaddan sila akkana. Akka yaada keessanitti wanni isin yaaddan kana. Sigalee garuu haawwanummaan isin qabate kana kun hayi bar bar waan an salphina sadarkaa tana gahe namni akka mootummatti miti akka dhuunfattuu qaanii kanaa keessan galu. Akka mootummatti miti akka dhuunfatti akka nam tokkettuu namni salphina akkanaa keessan galu. Mootummaan maraataan deemuun maraattonni maraataa jala deemu ijoollee qeeyroo sodaatetti arra beera keenya qe'ee keessaa guuree beera aayyota keenya akaakolee teenya ganda keessaa guuree hirgichaa utaalaadhaa. Manguddoo miila ol fuutee hirgichaa utaaluu hin dandeenye. Manguddoo mudhiidhaan gajjechuu hin dandeenye. Manguddoo gajjettee waa fudhachuudhaaf suutatti harkaan lafa qabattee waa fudhattee suutatti waa qabattee ol kaatu. Manguddoo amna deemuudhaaf uleedhaan gargaarsifattu. Manguddoo tana shane belleessitanii shaneedhaaf qophaawaadha. Shaneen diina keessanii jee Abiy. Maali maali wanni akkanaa? Lamada ammaasii Itoophiyaatti namaatu gurguramuu eegale kana dhageeffadhaa. Namaatu gurguramuu eegale. Warra akkatti guuran kana haadha fuudhaniiti ilmaan daa'ima ama tokkoo irraa mana dhiisanii ati wotaadarummaa si fuunee hin deebituu jedhiin. Kun dhufeeti maallaqaanin si baasaatii. Hangana qabdaa ijaan. Waan kana dhaggeeffadhaa walii share godhaa. Kun dhufeeti maallaqaan si baasa hangana qabdaa jaan. Korraapshinii badaa. Akkamiin namni haadha ilmoodhaa hidhee gurgurata? Haadha ilmaanii ilmaan shammana dhiifteeti qabanii wataaddarummaa si fuunee jirraa dhayxee juntaa dhooyta dhayxee maal hojjeef qaban. Amma isin gaa way ilmaaniin qabaa eessattiin dhiisee deema way maarree kiyya guu jette maallaqa hangana qabdaa jaan kun haqamee miti kun dhufee hangana qabdaa anaas si baasaa jaan jechuudha. Haadha ilmaanitti gurgurachaadhaa jiran haadha haadha ilmaan dhaltetti maallaqaan OPDOn gurgurachaadhaa jirti jechuudha yeroo ammaa tanaa. Kana arraan dhage. Seele arraan dhage. Haadha qabaniiti maallaqaan si baafata naggada jechuudha ammaasii. Dillikkatti haawwan keenya guuran kun naggada. Salphinni sadarkaa ama sadeen Abiy Itoophiyaadhaan deemaadhaa jiru kun ummata Oromoo qofaa miti ummata Itoophiyaa guuturra gahe addunyaa guuturratti dhagahamee hin beeku. Dhugaa hibbaanti silaamma isaan akka isaanii OPDOn shaneedhaa sodaachisuudhaaf. Akkanuma wajjin warra. Ban namni abjuun hin dhoowwamtu. Abjuun isaanii sila akka adiitti gowwaadhaa maraataadha. Kanumaanis sila amma shanee baareessanii shaneen yaaboo beera kanaan nu fixuu taa'aa. Eessaan achi aanaa hunuu beerri cuftii hidhatee jira. Eessaan achi aanaa OPDOn beerri jaartee jirti hunoo kilaashitti hiite. Eessaan achi aanee duullaa gartee sila akka akkamma jarri waraana bilisummaa Oromoodhaa akkas je'ee yaadu gartee. Way Abiy Ahmed. Edaa Shimallis ka'atii meeshaa keessan seetu. Uummanni keenya bakka jirtanii ka'aa meeshaa keessan zeetaa walaa walaa. Edaanuu bar eessaayii biyya biyya rabbiin maraataa harka buuse jara keenya. Eessaa biyyuma Itoophiyaa jedhamtu rabbiin maraataa harka kaa'e. Maraataa. Gurbaan Shimallis Maraataan TV irra beeti uummata keenya uummata keenya shaneedhaa fi juntaa balleessuudhaaf bakka jirtanii meeshaa keessan zeetiidhaan walaa waladhaa. Jinniin si haa walaa waltu maal walaa walan meeshaa maal qabanii walaa walan. Jinniin isaa walaa waltu. Sanga amma jarri maraattutii jala kanaa pirezidaantii keenyaatu meeshaa keessa walaa walaa je'ee ka'aa lafaa eessatti teessanii miti. Ka'aa lafaa miti. Mee maal walaa walta meeshaa keessa walaa waltu eenyu? Shimallis Abdiisaadha. Atummaa walaa waltee deemteen duultu. Isinsa yeroo yeroo haawwan qotee bulaa keenya hiyyeessa akkasi baaftanii puushaappii dalasiiftan maaliif beera keessa isin hin geessine eenyu? Oppidoon tun mee kantiibummaan gandaa jaartii isaa isin dhayxee isin wajjin dhayxee liqaban baruma kantiibaa ganda keessanii jaartiin isaa haati mana isaa dhayxee isinii wajjin leenjisa godhattee salphattee isin wajjin hundi jaartii fi mana kaataniiti fira fi mana kaatanii hiyyeessa qofa gabbaasanii maallaqatti gurguratan. Dhimma itti ilaala Oromoo. Juntaa yoo taate yoo juntaan diina ta'e juntaan isin hundaaf diina. Wanni hiyyeessa qofaaf diina ta'e hiyyeessi qoftiin ajjeechaaf qopheeffamee warri waa qabuu fi warri aangoo qabu dubartii isaanii mana kaataniif hin jirtu. Yoo dubartiin ka'a lolaan dhufte jaartiin isaaniitis kaatee isii jiru qabdi. Akkasiimi? Akkasiimi? Moo isaan firummaa qaban juntaadhaa wajjin? Hijiran. Jaartiin isaanii yookaan obboleettiin isaanii yookaan haati isaanii juntaadhaa wajjin firummaa qabdi moo? Maaliif isinii wajjin gabbaatee maa isinii wajjin gabbaatee ispoortiin dalagin yoo lolaa deeman? Namuun jaartii fi mana kaatanii warri aangoo qabu. Haadha fi kabajaan mana kaatanii warri aangoo qabu. Obboleettii fi mana kaataniiti dubartii hiyyeessaa ilmaan irraa fuudhanii waraanuma deemtanii fi haaliin jaajanii taphachaadhaa jiran jechuudha. Isinoo firummaadha qabdammoo jaartiin teessan maaliif nu hojii gadi hin baanee jaa gaafadha. Maaliif nuti warri miskiinaa kanama aangoo qabu hin qabne kun qoftiin ilmaan keenya ka deemee du'uusi ka guuramuusi nutillee haati isaanii ka guuramu nuyi isinoo dubartii manaa qabdanii dubartiin teessanoo maaliif nu wajjin gadi hin baanee jaa gaafadha. Hay ilmaan isaanii hin deemne gaafa dhiyoo dubbanne. Ilmaan isaanii hin deemne. Mee aangoota kana tokkollee gartanii kan ilmaan isaanii deeman cufti ilmaan qaban. Ilmaan gurguddaa qaban. Ilmaan isaanii yookaan obboleeyyan isaanii kan ilmaan hin qabne illee mee ilaala. Obboleeyyan isaanii deemanii eenyutu obboleessa isaa erge? Kaabinee kamtu obboleessa erge? Pirezidaantii kamtu erge? Obboleen isaanii lafa gurgurachaadhaati biyyarraa dheessanii lafa halaalatti bakka qawwee dhageenyetti nagaan jiraachaadhaa jiran. Obboleeyyan Shimallis. Abiy Ahmad ilmaan isaatii fi jaartii isaa baasee gamas kaahee jira Abudaabii. Isaa fi mucaa kararraa fuudhee guddisa san qofaatu biyya keessa jira. Dhageeffadhaa. Ilmaan Abiy bar akkuma Abiy Ahmad bar ilmaan isaa ilaalutti hiyyeessi Oromootiif bar ilmoo ofii fedha. Ilmoon dureessaa fi hiyyeessa hin qabdu. Hundinuu ilmoodha. Inumaa hiyyeessaatu ilmoo irra fedhaa'u. Ilmaan fi halaala kaattee jabeeffattee ilmaan namaatiin kaadhuma juntaa fi shanee waan hanga kana ummanni keenya hin beekuu jettanii yaaddanii. Waan hanga kana ummanni keenya hin beekuu akka nuti ilmaan keenya ol kaayyannee ilmaan hiyyeessaa ibiddatti guuruudhaaf deemnu ummanni Oromoodhaa kun gowwaadhaan beeku aayyotiin tun gowwaadhaan beektu jettee yaaddanii. Akka isin jaartii teessan mana dhiifattanii jaartiin teessan Dubaayii fi Abudaabii fi Itoophiyaa hedduudha fiigdi. Garuu jaartii hiyyeessaa fuutaniiti ispoortii dalagettanii aduu sana keessa raaree gubbaa garagalii lafarra bororii ol ka'ee dhaabbadhu gattaayii ol ka'ii hafuuratti kuttan. Hafuuratti kuttan. Isii fiifuu guddisaa ilmaanii zalgoote. Isii fiifuu nyaatteen quufin. Isii fiifuu hoojuun qabdu ta ooyiruu keessa ooltee galgala ilmaan guddisuudhaaf qaaxiraa bultu isin fuutanii ka'ii waraanummaa ispoortii dalagii gattaayii ol ka'ii firraan garagalii. Maaltu irraa firraan garagala? Ilmaan sagal guddifte. Ooyiruudha oolti. Maaltu irraa firraan garagala? Jiruun ofirraan garagalchite. Isin kana itti hanjamtan jechuudha. Kana itti hanjamtan. So, maraatummaan teessan tun waatan akkana akkana jedhanii fixanii miti. Waa haasawaa ooltus guyyaa guutuudha haasawaa ooltaa. Garuu dhaamsa tokkoon qaba. Oppidoo gadi warra ganda keessaa uummata akkatti baasee itti taphatu kana. Obboleeyyan kiyya Abiy Ahmad aangoo irraa kufee jira. Abiy Ahmad aangoo irra hin jiru. Abiy aangoon isaa raawwattee jirti. Yaaboo jajartanii uummata kana hin miidhinaa. Uummata keessan qa'ee keessa jiraachuudhaaf teessan keessatti nama keessan eeggadhaa. Kun dhaamsa kiyya. Dhaamsa obbolummaadhaa kan isii dabarsu. Qa'ee keessa jirtan keessatti nama garaa ofitti hin balleessinaa. Wal eeggadhaa. Mootummaan kun dabree jira, kufee jira. Namni irratti taphatte boru boru si taphata. Qa'ee teessan keessatti qa'eetti si beekan keessatti nama hin madeessin. Wal eeggadhaa. Mootummaa qaareef jecha mootummaa qaareef jecha garaa wal hin madeessinaa. Wal hin hijeessinaa. Walirraa dhaabbadhaa. Keessattuu Harargee keessatti, obboleen kee dhageeffadhaa. Harargee keessatti Abiy Ahmad, feetan na amanaa feetan dhiisaa, kufee jira. Abiy kufee jira. Abiy mootummaan isaa diina hedduudha qabdi. Abiy kana booda baatii 2-3 aangorra turuu hin danda'u. Hin danda'u. Kanaa jecha nama keessa yaaboo eeggadhaa. Hiriyaa haadha teessanii kabajaa. Obboleeyyan keessan ibiddaa fi dabarsanii kennina. Wal eeggadhaa. Qe'ee teessan qe'ee hijaadhaa. Qe'ee dhiigaa hin godhina. Namni arra isin madeessan isinirraa kafalata. Arra aangoo harkadhee kantiibaa ta'e kilaashiin gurmurraa qaba jettee nama hin miidhin. Boru qawween tussu gubbaan jirtu. Boru sirraa kafalata. Abbaa isaa ajjeeftu, haadha isaa miitu, obboleessa kan miite yoo sababa keetii waa ta'an boru siitu itti gaafatama. Awwanniin dhaamsiin obbolummaadhaa kaniin isinii dhaama. Mootummaa Abiy tajiideef jecha wal hin tuqina. Nyaata arra nyaattuu jecha hijaa zalaalam hin baane ifirra hin kaayin. Hijaa zalaalam hin baane. Hijaa ilmaan ilmaan keetii dabartu ifirra hin kaayin. Dandeessaa, yeroon ammaa tun yeroo afaan kee qabattu. Hanga Abiy kanarraa ka'u toltuu dalaguu dadhabdu hamtuun dubbatin, hamtuun godhin. Waan kana warreen dhageessan silkiidhaan walii himaa. Qotee bulaa keenya maatii qabdaniif himaa. Yoo gaarii dalaguu hin dandahin hamtuun godhiniiti, hamtuurraa afaan kee qabadhuu taa'e. Yeroon tun yeroo baddu. Yeroo namni hedduun gaagamuudhaaf taa'u. Yeroo namni hedduun wal gaaga'uudhaa taa'u. Waan kana hizaabarra if eegaa. Namni keenya ta'arraa malee ta boruu hin beeku. Boru akka irraatii miti. Boru akka irraatii miti. Gaafa mootummaan tun qaarte kabiraa ol baha. Ati arraas qe'ee jirta, boruus qe'ee san jiraachuudhaaf teessa. Arraas magaalaa san jirta, kalees gaafa TPLF achuma turte, gaafa dargii achuma turte, boruus mootummaa baatii 2 booda dhufuudhaaf teessu achuma jirta. Warri ati irra aangoo irratti eeguudhaaf nama jeesiftu, nama taphattu kuni boru aangoo irra hin jiru, yaabbileessa keessa. Abiyyi Ahmad kophaa isaa baqatee kuta. Akkuma Mangistuu Hayilemaariyaam maallaqa waan saammatee jiruuf kophaa isaa achi kutee biyya Arabaa keessa karaa Abu Dhabii kana dhokatee taa'uu danda'a. Ati immoo hiyyeessi achirraa bakka dhaqxu hin qabdu. Waan achirraa deemtuu hin qabdu. Waan qeessan keessaa baatee magaalaa sitti aantu dhaqxee qubattuun hin qabdu. Harka kee duwwaadha. Humna hin qabdu. Maaliif qa'ee jiraachuudhaaf teessu keessatti obboleessa kee madeessite? Maaliif ollaa kee garaa hammeessite? Waan kana walii dhaamaa. Warreen dhageessan, warreen haasoo kan dhageessan, silkiidhaan dawwalaatii nama keessanii himaa. Yeroon tun yeroo hizaabarra if eegan. Yeroo hizaabarra yaadadhaa, gaafa dargiin kufe. Waraanni guddaan sun, waraanni magaalaa teenya magaalaa Baddannoodhaa kaampiidhaa jira. Waraana guddaa qubate dargiidhaa. Gaafa waraanni bilisummaa Oromoodhaa dhufee burqaa fi ganammii qabatee jala kanaan marsu, waraanni sun guyyaa 2 walitti dhaabee lole. Kaampii Baddannoodhaa kaampii guddoodha. Boodarra gaafa achirraa caban miilaani qawwee gurguratanii, miilaan qotee bulaan mancaan qawwee irraa hiikaadhaa, huccuu gurguratanii, qullaa kan rabbii lubbuun baase lubbu achi keessaa bahee kutee jechuudha. Obbolee keessantu ta'uudhaa deema. That is going to happen very soon. Sanuu fagoodhaa miti. Baatii 1 yookaan 2 keessatti waan akkasiitu Itoophiyaa tana mudachuudhaaf deema. Kuni dhiibbaa addunyaa guuturraa irra deemu jirtu. Pressure gaafa san lola biyya keessaati ka dargii cabsee mooye. Arra Abiy addunyaa guutuu lolatti bane. Mootummaan Abiy akka waan addunyaatti jirtu kana uummanni keenya hin dhageenye hizaabara ukkaamsaadhaa jiran. Lola addunyaan itti wanta Abiy Ahmad maraataan waa'ee jiruu isaatu hin beekne lola addunyaa dura dhaabbachuu hin danda'u. Abdii muradhaa. Give up. Addunyaa guutuudha. Waraana bilisummaa Oromoo qofaa miti. Ummata Tigraay qofaa miti. Ummata Itoophiyaa guutuutu ufuuf je'ee jibbe Abiy Ahmad. Addunyaa guutuu kalee faarsitee badhaasa nagayaa guddaa san kenniteefiitu har'a Abiy Ahmad ufuuf jee jibbee funyaan qabate. Funyaan qabachuu qofaa miti. Waan dandan hundaan Abiy aangoo irraa kaasuudhaaf karaa jalaatiin irra dalagaadhaa jiran. Irra dalagaa jiran. Warreen har'aan tana mootummaa tanaa jecha mootummaa tana abdattanii nama keessan miitan yaa weeylakum. Yaa weeylakum. Warreen har'a Abiy mootummaa Abiy abdattanii nama keessan ollaa keessanitti magaalaa keessa dhalattan keessatti ganda keessa guddatan keessatti ganda maas fuuldurallee ilmaan itti hortee keessa jiraachuudhaaf yaada qabdu keessatti nama kee hin miidhin. Nama si beeku nama wal beektan hin miidhin eeggadhu. Dandeessu wal milisaa. Dandeessa wal milisaa. Dandeessa waliif dahoo ta'a. Dadhabdaa afaan kee kana qabadhu. Lubbuu ta'eef galaafatta. Yoo isin dadhabde afaan kee qabadhu. Ziippaarra kaa'i. Lubbuu ta'eef hin galaafatin. Eenyu jecha? Abiy nagaan jiraata. Biyya alaa dhaqee ilmaan isaatii fi zinnaashii wajjin maallaqa saameen nagaan Abudaabii dhokatee nagaan jiraata. Jarri OPDO kun ammoo boon taa'u hundi hidhamuudhaaf ta'an caffee raams maal jiraan ja'a. Maaliif achirraa boon danda'an Abiy hunda paasapoortii irraa guuree jira. Hunda paasapoortii irraa guureeti jira. Tokkollee achirraa boon danda'an. Isaan hundi isaan hundi achumatti juntaadhaa fi shaneen jedhamtuun qaqqabdee waan kalee jechaa turte san meerra naa deebi'ee ni yaadee jechuu ta'a. Marroon gurra baneeti Shimallis yiddagamsti yiddagam shimee digamoo jechuuniif ta'a jechuudha. Yiddagamillee kalee maal jechaa turte jechuu ta'a. Naa mana naa mana maaliif OPDOn gadii kanaa kun xayyaara kaafattee baqachuu hin dandeessu. Hin danda'an. Hin qaban. Paasapoortii akka badanii yaane paasapoortii Abiy maraataa irraa guuree jira. Ittiin deebisu. Maraataan maraataan. Yoo itti kenne ni jalaa badan jaa. Ittiin deebisu. Karaa miilaatiin karaa keenaatiin akka caffee raamisfatti baqannee baanaan hin taatu. Karaa asiin akka ijoollee Oromootti baara gubbaadhaan suudii seennee maarreen hin taatu. Maaliif dhiiga namaati gannayxanii dhiiga namaatu dachiin tucutti isiniif diina. Dachii samiin mayri lafaa ba'u kun mukkeen dhagaan hundi isiniif diina OPDO. Dhiiga gannaqaa turtan kanaatu isin dhiisuudhaaf hin ta'in. Si galee? Kanaafuu karatti baatan hin qabda isin. Booddeen teessan harkuma marroodhaati. Keessattuu OPDOn booddeen teessan harka marroodhaati. Warri armaan tana shanee shanee maarree shaneen diina Oromooti jettan kuni booddeen teessan isinillee suuta ja'a. Hedduun iyyina. Isinin gorsa. Hedduun iyyina. Yoo fuuldura dhiifamnilleen isinii godhamuuf yaadan mee hogguu dubbattan suuta illiin dubbadhaa. Qabsaa'ota Oromoodhaa akka itti hin madeessina. Xiqqo suuta ja'a. Hogguu yaada kennattan akka nama hayyuudhaa akka nama waa beekutti kennadha. Yooni waraana bilisummaa Oromoodhaa kana oppoozillee gootan akka maraataa osoo hin taane akka nama fayyaa qabutti oppose godha. Hirribaa kaatee bareeddanii shanee ni barbadeessina. Shanee maal goona? Dubbiin silaa akka faayinaa taate way arra billeessite Abiy Ahmad. Shanee warra billeesse silaa akka faayinaa taate. Silaa akka Birhaanuu Juulaa taate way arra billeesse. Sa'a 24 xiqqaatu balleesse. Gaafa Wallagga keessaa ijoolleen waa xiqqoo lakkoofsaan xiqqoodhaa sosso'aa turte. Gaafa Guji keessaa ijoolleen lakkoofsaan xiqqoo arra bar birgeedii meeqaatu bar Tuulama keessa jiraar birgeedii meeqa kifla xoorii meeqaatu ta meeshaa gurguddaa meeshaa baranee joollee ibidda dhuydiyaatu joollee hogguu diina garte dhiini dhiini diina isaanii macheessu iddoo deem been joollee ibidda joollee mahandisa lolaa kanaan loluu hin dandeessan you cannot Booddeen keessan harka jara kanaatti ta'uudhaaf teesse. Kanaafuu jara kana hogguu waa'ee isaanii dubbattan xiqqoo mee suuta irraa ja'a hin jarjarinaa. Hin jarjarinaa suuta irraa ja'a. Waan dhufaan beekan boolla qottee gadi hin fageessinii kaseen hin beektu. OPDO boolla qottanii gadi hin fageessinaa. Yoo dandeessan amma karaa jalaatiin odeessa dhugaadhaa huboodhaa kennaa. Ijoollee qeerroodhaaf karaa banaa deemaa. Achi dhaqaa ja'a. Ragaachi keessa kaachuudhaaf tattaafadhaa. Lakki ankalee as taa'ee waanuma gaarii yaadaa ture hunoo caffee raamisfaa gaafadhaa eegartee. Waa himuu barbaaddan caffee raamisfaa na gaafadhaa. Ani isattuu kana jeetiin ture. Ani waan hin dandeenye as taa'ee waraana bilisummaa Oromoo gargaaraatiin ture. As gaafaan ture lubbuudhaaf hin dide malee garaan kee achi jira gargaaraan ture jaati. Ragaa haadha waraana keessa. Ragaa nama gartee boru maal jedhaniin yoo gartee boru lakki ani akkasiin ture, lakki boo gurbaan kun waa nama akkasitti miti, gaariidha. Gaafas ture lubbuudhaaf gartee mootummaa wajjin akkasitti iyya malee karaa duubaatiin kana fagodhaa ture. Inni ragaa sii baan. Ragaa sii baan. Ammaa laachi. Ammaa laachi. Afaan Oromootiin maali? Wabiidhaa miti. Afaan Oromootiin maali? Jechi sirriidhaa? Narkaa badee. Akka akkas qabaattan arra ijoollee gaaraa tana teessee tiivirraa abaaruudhaa miti. Ganda keessaa abaaruu haa shanii arrabsaa. Arrabaan guddisaa jirtan malee xiqqeessaadhaa hin jirtan. Arrabaan guddisaa jirtan. Guddisaadhaa ol kaasaadhaa jirtan malee namni guwaan takka mootummaan warri silaa mootummaa ifiin cufu yaaddawee dila kana yaaddawee halkanii guyyaa aangoonni gurguddaan silaa akka taayyeedhaa kun shane hirribaa kee shane shane jiru kana namni maali shanee tana maaliif taayyeen maa akkatti haasawaa oola waa'ee shaneedhaa maaltu jira? Teeree shaneen tun hangam takka cimtu namni uumama kun uumama ilma namaati. Ee magantaa rakkubaas luuccoo fayyaa ta'e magantaa fayyaa ta'e boo manguddummaadhaa miti dhagee maaliif akka shaneechaa oolanii aangoonni mootummaadhaa halkanii guyyaa shanee jedhan shaneen tun maal keessa jirti namni qormaata keessa gale wayaat oo edaanuu wanni kun wahuma jabduudhaatu akkatti aangoota mootummaa kana boochisa malee waa dubbii laaftuudhaa miti. Inumaa mee dhaynee hubannaa jedha qeeyroon gaa. Ijoollee ammaa tana tawa dhageettiin harkatti amantii firraa ugaa dhayneeti hubannaa. Isaan haatu waan gaarii jiraa fi warri hamoon kun irraa boohaa maaliif warri mootummaadhaa akka warra hamoo tanni beekanii warri wanni warri hamoon kun irraa boo'u wooma gaariidhaatu achi jira kaanee dhaynee hubannaa adda adda garaa dhibnu miilli keenya haa dhibamu jedhaniiti dhaqan. Kana wanni waraana bilisummaa Oromoodhaa guyyarraa guddisaadhaa jira jechuudha. Si galee? So, obboleeyyiin kiyya ani wanni isii dhaamu yeroo dhumatti kanaan mootummaa tanaaf jecha ummata keessan hin miidhina. Wal hin miidhina. Kana wanni hin dhaamuuf waa hedduu hin dhaguuf hin dhaamu. Harargee Bahaa fi Dhiyaa keessatti, Baale keessatti waa hedduudhaan dhagaadhaa jira. Odeessa hedduun dhagaa. Gowwajjees keenya jaaraniiti hidha nama qabanii shanii qabaa jedhanii qotee buluma ollaa isaa dhaqee qabeeti shanummaa dhaqabaa jedhee hiisisee qarshii 150 fudhata. Mee dhageeffadhaa. Kanuma ollaa isaa qabeeti qarshuma 150 argachuudha jecha shanummaa dhaqabaa jedhee ollaa isaa qabsiisee galgala guugale 150 nam tokkotti 150 kenniniif. Yoo nam shan qabe 150n bakka shanii meeqa? 750 kenniniif jechuudha. Beekadhu ollaa isaa qabe. Boru obboleessa kiyya kan qabsiifte kunii fi atiis boru eega mootummaan tun kaate achuma ganda san wajji jiraachuudhaaf teessa. Hijaadha ol kaachaa jirta malee qarshii 150 san guyyaa lama nyaattu. Hangas takka yaaduudha qabda. Ollaa kee gurguratte. Maqaan shanee ijummaa gowwajjees wallaalota biratti fi maraattota OPDO biratti maqaa naggadaati kar tokko. Maqaa naggadaati. Miskiina ilmaan guddifatu. Miskiina shaneedhaa. Galgala waan takkaan dhaga'e Baale keessatti waan ajaa'ibaa. Dhufaniiti warri gowwajjees kun walitti dhufanii aboo Ati har'a shanee meeqa qabde? An kudhaniin qabe. Ati hoo meeqa qabde? Aboo an lamumaan qabe. Dhufanii maallaqa an hanganaan fudhe, an hanganaan fudhe, an kanam kudhaniitiin fudhe, an kanam shaniitiin fudhe, an kanam afuriitiin fudhe waliin jedhan. Ollaa fi qabsiise. Nama fira isaa qabsiise. Hangana harkadhee fi jedha. Waan kana waan turuu taa'u miti. Waan turuudhaaf taa'u miti. Abiy kufee jira. Qa'ee teessan eeggadhaa. Wal eeggadhaa. Waliif dahoo ta'a. Wal gargaaraa. Yoo dadhabdanii dirqiidhaan isin dhiiban afaan keessan qabadhaa. Hamtuu hin dubbatinaa. Hamtuu hin hojjetinaa. Hamtuu hin dubbatinaa. Kun gorsa kee karraa dhumaati. Waa argachuudhaaf warri qabeenya qabu Oromoo tamtu qabeenya qaba. Bikeetti miskiina. Tamtu qabeenya qaba. Oromoon harkumaa fi afaan. Harkumaa fi afaan. Warri waa saammachaa jiru warra OPDOdhaa wajjin walitti qindaawee waa saammachuu jiru jira. Kuni oodiitii godhamuudhaaf ta'an. Oodiitii isaan hundinuu guyyaa maayyii oodiis godhamuudhaaf ta'an. Lafa Oromoodhaa tamsaamtee gurgurattee OPDO kamiidhaa wajjin ashaaxira hojjettee kun oodiis godhamuudhaaf ta'an. Ati namni waan gurguddaadha buqqaafatee Abiy faarsa. Ati ganda keessaa gowwajjees qarshii 150 nama kee ollaa kee qabsiiftee hijaafitti horte. Iflaali. Warri ati aangoo tursiisuudhaaf loltuuf gubbaa sanii waan guddoo buqqaafate. Yoo du'ellee hanga jiru makiinaa bareedduu oofeeti waan bareedduu nyaatee dhiiga namaatiin foon namaa nyaatee dhiiga namaatiin lulluuqatee nagaan jiraata. Ati immoo ganda keessatti qarshii 150 qarshii 500 fi ollaa keessanuu nama si beeku nama ilmaan kee beeku hijaa achi fikkeessa jechuudha. Woboon mana kee keessa jirti. Si laalaa jirti. Si argaa jirti. Waan ati gootu woboon si arkaa jirti jechuudha. Waan ati guyya guyya irraa gootu, nama ati guyya irraa qabsiiftu, saaminsi ati godhaadhaa jirtu, abalu maqaa isheetiin qabsiiftee meeqaan baaftee suma biraahi qeetee keessaa ka guyya irraa waa daydu si galmeessu jiru jira. Maaliif? Guyyaa itti gaafatamni dhufuuf ol si kaa'aadhaa jira. Kanan gartu kanaafin sitti himu jira ammaan tana. Kanaafin sitti himaadhaa jira. Kanaafin si gorsaa jira. Irraa deebi. Yakka waraana bilisummaa Oromoo irratti dalagde jiraannaan dhiifama gaafadhu. Yaaboo ani hin beekne dhiifama ji'iti irraa deebi. Irraa deebi. Maaliifin qabsaa'ota Oromoodhaatiin waliin bu'a? Gantuudhaa jecha. Qabsaa'ota Oromootiin maaliifin waliin bu'a ji'iti itti yaadi. Dafi osoo hulaan toobbaadhaan cufamne toobbadha. Osoo hulaan toobbaa hin cufamne. Hulaan toobbaa amma ta warra gurguddaa cufamtee jirti kana booda. Toobbachaa oolinis irraan qeebalamti. Ta rabbiin baanu kadhaa. Ta rabbiin baanu ta namaatiin baana. Ta namaa hulaan toobbaa cufamtee jirti. Ta abiifaan irra cufamte. Ama sadii guyyaan ta biyya cufamte. Hulaan toobbaa ta biyya cufamte. Ama sadii guyyaan. Ta shimallisfaan ama ta'uun geenye cufamte. An duraan tasaa banaadha. Yoo toobbate. Nageessoo iddoo duubbee faan kaleeniin toobbadha jeeti free Jawaar Mohammed free Jawaar Mohammed. Free Jawaar Mohammed free all Oromo political prisoners. Kalee garuu dhaqee maggarajaa duubaan ragaatti baanaa. Yoo qaawaan dhorke gurbaan kun nu beekaa gaarii miti maggarajaa duubaan akkatti baanu ragaa nu godhaa jee maaliif kalee gaafa itti aanaa mana murtii Oromiyaa turte maaliif hin dubbatin akkatti yoo dhugaa Oromootii dubbatte maan dubbatiniif arra eegi guyyaan dabre booda harka ol qabdee toobbachaa ooltus toobbaa ta'e eenyu siraa qeebala eenyu siraa qeebala. Who trust you? No, nobody. I don't trust you. I don't think namni qabsaa Oromoodhaa deebi'ee si amanaa hin amanu. Anti yaadamnu. An ammoo warra kana kan du'eetiin bada malee hin amanu. An galaasaa fi leencoo kas hin amanu. No. Bara kanaatu dhufee iddaan nu gingilche. Barri hamaan kun dhufeeti warra garaan warra qochumaa reebuu fi warra kaayyoo reebu addaan gingilche. Addaan gingilche. Warra wanni xiqqoon bittuu fi bar warra gatii wayyatti bitamuu fi warra gatii xiqqootti bituu irra addaan gingilche warra kuni. Kanallee bar addaan nu baase. Warra gatii xixiqqoodhaan bitamu laala. Mucaa keenya maraataa asii kana irraa gadi eenyu tana kaafaa laala. Akkuma liqamtuu haati ganda keessa deemeetuma namarraa waa buuseetu jiraata. Jiruu bareedduu dhiisee. Jiruu bareedduu dhiisee gara fuuldura maalree taanaa maalree taanaa maalree taanaa jee. Laala. Warri immoo gatii wayyaan bitame xiqqoo laalame warra sarkaa beeta mangistii jiru. Warri beeta mangistii keessaa Abiy goggorsu kunii fi warri amma leencoo baatiitii fi tanakaan gatii akkamiin bitaman garaagarummaa gatii ilaala. Tokko imbaasii keessa dalaga tokko immoo qabalee keessa dalaga. Gatillee gatillee wal caala. Kun gatii wayyaan bitameeti lubbuu isaa wareega. Kun ammoo dikee gubbaa deddeebi'eetuma waan hin jirreen waan hin jirreen akkas ta'uu hin qabu. Eega waan sin baafne eegarte dafii jalaa deebi. Dafii jalaa deebi. Amma eenyu tana kaafaa hulaan toobbaa isaanii aan ammallee banaadhaan jedha. Yoo deebi'ee shaf je'ee toobbatee achi keessaa wanni hangarraan tanaa godhaa ture hundinuu badiidha jee si galee wanni hangammaan tanaa haasawaa ture hundinuu ummata keenyaas dogoggorsee ifillee dogoggoree ilmaan kiyyallee hiyyoomsee ifillee hiyyoomee obboleessa ilmaan Oromoodhaa caffee raammis hoodhooti huccuu adii tana ummata dura naa afi magantaa naa dhaqi an kana booda toobadhee addeebi'ee yoo jee hayyee eegumaan kana garte toobbaate jaraanuun gahu anuu sirraa qeebaleen jaan. Toobbaate jaraanuun gahu anuu sirraa qeebalee jedhan dawwalee toobbaa tana kaarraa qeebaleetiin jiraa. Ani irraa qeebalu. Lakki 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 lakki. Anaatu magantaa seenaaf anaa magantaa seenaaf yoo ammarraa deebi'e isaa fi eenyu eenyu isaa fi isa tana haadhaa fi amiin jundiitiis amiin jundiitiis baasii garuu akka magantaa seenuu yoo barbaadan leencoo baatii amiin jundii tanakaa achumatti osoo biyyaan ba'an toobbaa isaanii deebi'uudha qaban. Biyyumatti toobbaa deebi'uu qaban. Hamashanne hamashadhaadhaa garagallee garagallaa jedhee achumatti toobbachuu qaban. Yoo osoo achi baachitti toobbatan toobbaa isaan sadeen waan irraa qaban. Toobbaan ani hin qeeballe toobbaa manguddoo hin qeebalu. Leencoo Lataa toobbaa irraa hin qeebalu. Galaasaa Dilboo toobbaa irraa hin qeebalu. Diimaa Naggoodhaa toobbaan isaa hin qeebalamtu. This wrong irraan qeebalu jaa namni hedduun irraan qeebalu irraan qeebalu jaa. Hambara isin baanu ifin baana. Akkasii tarakaa bar tarakaa bakka jira tanaan jedha. Tarakaa is good bar tarakaan bar hamaadhaa miti. Tarakaan bar wahin beekne malee hamaadhaa miti. Wallaalaa tokkos godha malee bar hamaadhaa miti. Mucaa namaatu bar dibbee dha'ee harka dha'ee anis maddii fiigee maal goonee mucaa dooktaraas jenneeni oopidoonis dooktummaa fudhattee fi wanti jedhan malee rakkina hin qabu beekadhaa. Miskiina warri isa dhiyaatu guuni numa haasa'u malee garaa hin qabu miskiinaan jedhan warri isa dhiyaatu. Si galee inni qaxxaamuraan waa harkadhe jeeti. Maallaqa harkadhee, qabeenya harkadhee, silxaana harkadhee, ministeera tahee mucaan abjuun isaa bakki itti arku bakka biraati. He's not critical thinker. Namni gariin bara warra gaqqabee yaaduu jira. Warra akka kiyyaa kun gaqqabnee yaadna. Ani gun waa yaadu, if duraas if duubaas hin yaadu. Akkuma lafaa keen dubbadhu. Garuu tana kaan narraa adda. Tana kaan waan jiru keessatti hamtuu hin eeggatu. Inni karaa cufti isaa gadoodha. Karaan cufti amma isaa fi Saaliyaan faan warra gosa takkaati. Saaliyaanis waa takka illee dura yaaddeetii miti, duubaas yaaddeetii miti. Isiin yoo womarkanne gartee womarkanne yoo inni manuma tokko na kennanii waa harkadhee rakkoo tana keessaa bahee, akka namatti gartee waa butadhee jiraadhe gartee, maaliif fakkeenyi isaan duratti argan mana Taayyee Dandaa galu fa'aa dhaqanii ilaalan. Mana Caaltuu isaanii galtu fa'aa, amma Saaliyaa isa dhaqxee hojii ilaaltiimi. Caaltuu isaanii ta viillaa bareedaa keessa galtu. Caaltuu isaanii ta makiinaadhaan bubbaatee driver qabdu. Caaltuu isaaniidhaa ta oofisii maal fakkaatu. Kana dhaqxee agarsiifti Caaltuun. Kunoo manni kiyya kana fakkaata, Saaliyaadha. Makiinaa tana driver hanganaan qabaa. Namaa tokko naan deemee na galchaa. Akkana amma hawwiin Saaliyaa faan akka Caaltuu isaanii ta'udha. Yoom akka Caaltuu isaaniitti makiinaadhaan driver qabaadhee fuudhee naan deemee na galchanii, yoom akka Caaltuu isaaniitti kabajaadhaan mana viillaa keessa, mana viillaa waardiyaan alaa eegdu keessa galaa, yoom akkasitti oofisa keessa. This is the dream. Amma eenyu tana kaaniis Taayyeedha harka Taayyee fuudhee mana isaa geessa mucaan. Battaayyee nu garagalchee gara ga'e. Mana isaa geessa. Mucaan yoomaan akka Taayyeetti waraanni namni shantamna eegee nama ilaala. Mana akka Taayyee keessa galee, gibbii tiyya waraanni alaa eegee, makiinaa karaatiin bobbahee, kana abjuun fakkeenya isaan kaataniitu fakkeenya kana. Jara kana. Fakkeenya isaan kaatan. Ayyooniin fakkeenya waan nan geenye waan naa gadii kaadhee, abjummaan jireenya kiyyaa Taayyee ta'uudhaaf taate, imagine. Mee yaada. Mee yoo abjummaan tiyya Taayyee ta'uudhaaf taate, what do you think? An Caffee Raamis yoo akka Taayyeedhaa tahaa, yoomin akka Caffee akka Taayyeetti haasawaa, yoomin akka Taayyeetti uffadhaa, yoomin akka Taayyeetti koflaa, akka Taayyeetti maal jechuudha, akkana jechuun maal jechuudha gaama kun? Maal jechuu barbaadde, Guyyoo Waariyoo? Maal gaama kun? Yooni abjuun kiyya kana taate, anaatu gadoo ifa kaafa. Amma ijoolleen tun eenyu Saaliyaan fakkeenya isin godhatte amma Caaltuu isaaniidhaati. Yaa Rabbi guyyaa tokko manaa walii guraftu, yaa Rabbi guyyaa tokko akkasii na godhi. Tana kaanis, yaa Rabbi guyyaa tokko akka Taayyee kanumaan taa'edha. Akkas wanni isaan yaada. Kana malee jarri kun hundinuu bololummaadhaan alatti badiin qaban. Bololummaa. Bololummaa. Bar namni OPDO ta'u yoo waatti kennite bar maasiis ta'uudhaaf ballaafaadha. Easy bar. Jarri kun bar jaarmiyaa miti, yoon an akka nam tokkotti waatti waa qabaadhee itti kenne, Caffee Raamisi salaatuufis bar qopheechuudha. They are ready to worship Caffee Raamis bar. Kana beektanii garuu? Isin maal tana fakkeenya gaarii si kaayee? Nama bar namni OPDO tahu waarkachuudhaaf, qoonqoodhaaf, dantaa jireenyaatiif hogguu OPDO taataa miti. Yoon dantaa san an akka nam tokkotti eeguufii danda'e. Eeguu danda'e. Namni kuni koottuutii guyyarraa hoggushan naa salaatii tana kaayoon je'een, waan barbaadu siifiin godhaa. Mana akka Taayyeetis anaas sii bitaa. Makiinaa akka Taayyeetis anaas sii bitaa. Qoonqoodhaas sumaa waan fete nyaattaa. Koottuuti guyyatti hoggu afur, shaniin shan hin ji'u, hoggu afur naa salaatii yoon je'een, gooftaa koo hayaa malee hin je'an. Taayyuu dandaatu Taayyeedhaan yoo waa qabaadhee, anaa miskiina malee, yoo waa qabaadhee, Taayyee hojiin si arkee yoon je'een, hojii maali Caffee, hojii maal na argite, waan achii argattu kana dachaan si kenna, garuu dirqamni kee amma nama jeesuudha, gaafa na bira dhufte garuu hoggu afur guyyatti Caffee Raamis jettee naa salaatu dhoon jeen, dalagaa san gammachuudhaan irraa fudhata Taayyeen. Kana beektu, Abiy Ahmedis sanuma. Uumaa nama OPDO tahuutu akkana jechuudha. Akkana yoo maallaqa qabaatte, you can buy them, you can buy them. Hojii si kennaaf. Amma warri Abiy haar godhee Aangoo Abiyyi dhaabbatee akkatti Abbichuu Abbichuu jiru kun bare bara Abbichuu hin beekani. They don't know him personally. Wanni katti Abbichuu jedhaniif Abbichuudhaatu silxaana nuu kennee, gaafa silxaana arkanne nama kana saamnee mana akkasii ijaarannee qabeenya akkasii horraadha baricitiinsaa. Akkasii sayyoon godhee fo'an. Yoon asa godhee fudhantee naaf salaate jechuudha. Seertee oppidoo gadii xiqqoo gadii xiqqoo tana silaa barbaanne nutummaanuu saachuu dandeenya. Maaliif mindaan isaaniitu $100, 150 hin geessu. San aboo nama jeesuu dhiisiitti sannaas si ergaa dhiisi jennee yoo gaa harki bare malee, yoo harki jeechaa bare, harki saamuu bare hin dandeessu. Malee jarri kun waan qochumaan isaan godhe malee rakkoo biraan qaban. Qochuma isaan godhe. Qochumaatu isaan godhe. Mee isinummaan of keessa gallaalaa. Yoo oppidummaa qabaattan mee if keessa gallaalaa. Abbaan if beekaa. Qabdanii? Mee takka barreessaa warri oppidummaa qabdan. Honestly. Warri amalaan amma ija kana qabdan mee takka barreessaa. If gallaalaa dura. Xiqqoo if gallaalaa dura. Hin kijibinaa, takka barreessaa. Warri qabdan. Warri dantaan isin bittu mee takka barreessaa. Takka takka barreessaa. Warriin amma yooniin $1000 ergeef torbaan tokko caffee caffee jiru. Takka barreessaa. Hin jirtan oppidoo keessa? Namni uumaan oppidoo keessa hin jiru? Hin jirtanii? Maashaa Allah. Ara kana oppidoon hin dhageeffatin. Maashaa Allah. Gaarii jechuudha. Nan jiran hin jirtan, hin jirtan. Hin jirtan. Ambar qulqulluu warra. Kun dhageessa laal durni qabaa ta'u badhee. Dur dur amala sandiin qabaa ta'u badhee jedha. Akkasii isin boharsee oppidummaan amala. Jijjiiruu dandeessu. Oppidummaan amala. Maaliif? Silaa oppidummaan amala ta'uu baatte wanni Ameerikaa kaasee biyyatti oppidoo soodhaa hin jirtu kaa. Oppidummaan amala wanni hin jiruuf sirra raftu. Amala wajjin dhalatte jijjiiruu hin dandeessu. Wanni oppidummaan amala firraa jijjiirtu siin jiruuf warra Ameerikarraa, Ameerikaan tun laal biyya qananiidhaati. Biyya yoon dalaganillee waan jiraattuun san waan dhabdu, bakka jiraattu, mana keessa jiraattu, waan hanga jiraattuun san hin dhabdu yoon dalagannees. Yoo dalagatte sadoodhaa'u qananiin jiraatta. Biyya namni hundi ka deemu hundi makiinaa ifii ooffatu. As malee siira. Biyya Ameerikaa tana malee biyya hiyyeessaa fi dureessiniis hundi makiinaa ooffatu. Jira bara Awurooppaan jiru. Awurooppaa ijoolleen basaakilaa yaati. Ameerikaa yoo jannanni addunyaadhaa jiraate jireenya qananii ilma namaatiif jannata addunyaadhaati jira keenya. Namni asirraa ka'ee wanniin ooppidummaan dhiiga namaa keessa jirti isiniin ju'uuf, namni asirraa ka'ee hogguu Itoophiyaa dhaqe ooppidummaa dhiiga keessaa qabu santu dhiibee geessa malee silaa jireenyi biyya kanatti qananiin asii oliin jirtu. Biliyeenara Itoophiyaarra nama gargaarsa mootummaa jiraatu ka Ameerikaa jiruutu irra jiruu qananii jiraata. Kan ani kijibu nama na. Ani kijibu nama na. Maaliif mana qulqulluu keessa gala. Tiitichaa fi raammoodhaa fi jinniidhaa fi ajaan argu mana qulqulluu keessa gala. Mana fincaanii qulqulluu ragattaa. Shaawora qabbanaawaa oowwaa bireedaa qulqulluu dhiqata. Gabbahee hulaa duraa makiinaa kaafatee bakka haajaa dhaqee deebi'a. Siree bireed dura rafa. Hansoolaa qulqulluu bireeda uffata. Biyyatti dhiqattee gabbaatu za'a takka booda sin beekan. Dhukkeen sirra garagaltee daaraa taatee hanga sirraa haxaa ilaalu. Oppidiyummaa dhiiga keessaa qabduutu Ameerikarraa garaadhaaf jecha Itoophiyaa si galcha malee jireenyi addunyaa tanaatiif lafti mijjooytuun, lafti hugguu makiinaa keessa ooftu karaan tartiibaan addaan si qabee. Itoophiyaa bara namni akkatti oofa makiinaa akka wal seenee nama azaaba keessa oofu, addunyaa irraa miti, nama aakhira keessa oofu fakkaatti. Siiree biyya Ameerikaa tan namaa waliin garre. Jireenya decent yoo jiraate biyya kana addunyaarraa Awurooppaa dhaqee harka Awurooppaa, no, Awurooppaa ijoollee saayikilii zel godhe. Kanadaa dhaqee harki Kanadaan not even quarter of America. No. Karaan qabdan, jireenya keessan samiidha, qaaliidha. Life styling keessan very low. Jannanni addunyaa yoo jiraate biyya Ameerikaa jedhamtana. Biyya Ameerikaa jedhamtana jannanni addunyaadha. Life is very easy. Awustiraaliyaan nama Afrikaa jiraatu. Life is too hard. Biitti develop hin taane. Karaan isaanii, akkaataan jaarmee mana isaanii, akkaataan even amalli uummataatu. Biyya Ameerikaa bar biyya dhuftee hogguu dhuftee gabbuute seerri sii fi adii asii walqixa dhaabbatu bar. Biyya bar torbaan lamatti dhuftee makiinaa ooffattu. Dhuftee torbaan lamatti makiinaa ooffattu. Addunyaa biyyatti kaan jirtu Awurooppaa license, drive license hirkachuudhaaf it takes you years. Tanaaf namni keenya irraa dhiisee saayikila ooffate. Siiree namni Ameerikaa irraa deemee OPDO ta'u nama uumaadhaan OPDummaa dhiiga keessaa qabu. Kun dhugaadha. Warri Ameerikaan beekne isin hima. Ameerikaa guuni irraa baatee deebite, you see the value of America. Huguu irraa baatee deebite. Huguu asirratti hin beektu. Quality isin qabdu, clean, qulqulluu, wanni hundi si qilleensi si qulqulluu, lafti si qulqulluu, biyya bar kophee bittee osoo sirratti hin xurooyin, osoo guyyaa tokko qalama Itoophiyaatti ganamuu qalamaan dibdee hayxaame yookaan kophee adiis galgaluu miicaame, as bar kophee bitteeti akkasuma dhumti yookaan darbita. Osoo guyyaa tokko hin dhiin, osoo guyyaa tokko qalamaan diban jenne amata kaattee darbita. Kanadaan karaadhaan qabdi. Kanadaan karaan qabdi. Karaan qabdu maa jiru si qaali. Karaan siin jiru karaan sii karuma Afrikaa fakkaata. Highway hin qabdu. Highway babal'aa takkatti keessa gaaruu kan qabdu. Kanadaan hin jiru. Jiruun sii qaaliidha. Zalsi gooti. Warri Afrikaa dhuftan yoo dhuftan Ameerikaa kottaa. The best country on the world. The best. Warri Canada kana argaa, I love Canada dirree. I love Canada too, but Canadaan life is silence dha, hedduu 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 dubbatti afaan. Laal, yoon fakkeessii kaaye. Kanadaan Dirree Dhawaadhaa fi, no, Dirree Dhawaadhaa takki, Dirree Dhawaalleen guddoodha. Lakki, Adareedhaa fi Finfinnee jiin. Akkasilee hin taatu, lakki. Akkasilee hin taatu. Yooniin baddannoodhaa fi Finfinnee jeen yookaan Qarsaadhaa fi Finfinnee yoon jeen bireedaadha. Kanadaan Qarsaadhaa yookaan Laangee, Ameerikaan Finfinneedha jechuudha. Warreen akkasi beektan. Akkasi yoo keessatti bireedaadha. Eh? Zeere. America is not your country. Amma dubbatti jecha amma bar na fudhattee asiin jiraame biyyattii irra bara amma bar fuuldura bitti tanuma bittiin an qabu tanuma fuulduraas biyya ummata kiyya kaanii fi falmadha malee bitti tiyyi tanuma. Amma bittiin kakadhee siifii wareegamaa, siifiin du'aa je'ee kakadhee, ilmaan kiyya illee kakatanii biyya tanaa bara si galee biyya biraa takka illee lammummaa fudhachuu hin danda'u. Lammummaa gaafa dhufnu jijjiirre, gaafa dhufnee biyya kanatti lammii taatu jijjiirte jechuudha. Kakattee sanuma harka qabattee kitaaba qabattee kakatte. Namni keenya basa quban qabu akka kakatee hin beeku namni keenya. Gaafa harka ol qabaa waan je'ee quban qabda, waan jettu quban qabda nimi. Gaafa harka ol qabaa jeessan wanni kakatte ambittiin an qabu biyyuma tana jettee kakatte. Sigalee biyyi tun biyyi tiyya. Yoo lolli asirratti biyya tanaaf wareegamuudhaaf qophii anytime. Lubbuu tiyya dabarsee biyya tanaaf niin kenna. Jettee kakatte. Namni keenya waan jeequu hin qabu. Waan jeequ hin beeku ta'a. Akkasii Kanadaan biyya gaariidha, garuu biyya xiqqoo hogguu Ameerikaa walmaddii qabdi. Nama manyoo raammisii ka'ee diriiraa dhufe. Dur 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 gaafa manyoodhaa kaanee diriiraa dhufne. Kani muqasqasii fi buskuuni kun akkatti nutti urgaa'u. Kani fooqiin dhadhaabatuun if gubbatti kan laalaa oollu. Siigalee way ajaa'iba rabbi, way ajaa'ibu, wanni ifaatunoo maal jennee ilaalaa oollu gartee fakkeenyatti yoon kaa'e manyumaa fi dirree dhawaadha. Kanadaan nama manyoo jiru. Garuu the good thing, warri Kanadaadhaa takka takka as ba'ee hafuura waafatee deemuu danda'a. Takka takka dhufanii, Ameerikaa dhufanii, karaa gurguddaa kana laalanii, biyya nagaa tana laalanii, hafuura baafatanii maasiichi deemuu danda'an. Sun isiniif gaariidha. Ollaa Ameerikaa jiraachuun hedduu gaariidha. Hedduu bareedaadha. Isnaabbaadha. Habtaamu maaltu akkasi qarsaa godhe? Gaafa duraan dhufee fayya qaba. Gaafa duraan dhufe rifeensa isaa guutuu mucaan. Saayiba ture yeroo dheeraa. Hogguuniin inni Kanadaa dhaqee amata tokko isa booda dhufu mucaan rifeensa tokko hin qabu. Maaliif? Abjuu isaa, jireenya isaa guutuu Ameerikaa osoo yaaduuti Kanadaa geessan. Naasuudhaan rifeensa irraa kutte. Wassalaam. Naasuudhaan rifeensa irraa kuchise jechuudha. Akkas ta'e. Caaltu ibsaa, ati Buruuksi qofa dhayxee? Lakki, Buruuksi hin dhayxe. Hay, Buruuksi bar biyya, Buruuksi bar Oromiyaadha. Oromiyaadha. Biyya bar namni goojjoo hunda jaaratee, mana jalatti dibaa gaaraa fudhatee ashii tawaaddachaadha bar ala galu. Buruuksi akkasii, Buruuksi gu'eette qilleensa biyyaa garte. You smell Oromiyaa. Buruuksitti namni keenya hedduudhaa jira, so beautiful. Aadaa biyyaa gartaa, nama keenya agartee hin summaa'in garta, nama qulqulluu warra summaa'in jira, warra summaa'in, warra sharrii hin seenin jira gartee, warra nagayaa, warra qulqulluu, ka aadaaf hin jijjiirin, ka amalli hin jijjiiramin, ka waliif naasuu qabuu jira jechuudha.